akkuma beekamu taayee danda'a kijibaan fuudhanii hidhaddeebisanii yakkoota haleessa yakkoota lamarraa qulqulluu jedhanii yakka tokkoon garuu badi qabdaa jeemmanni murtii yakka sadiin himatanii jechuudha. Yakka qawwee qabachuutiin gati badi qabdaa jedhanii mee boleeyyan kiyya mee isinummaan ta'a madaala ministeerri biyyattii tokko qawwee takkasii harka garree sangubbarraan nama ummata kanaa wajji paartii tanaan lafa dhaabajee attakaaroo qabaa ture. Nama jechoota adda addaa ummata kanarra darbachaa ture. Nama yeroo sadi duutirra geggeeffamte. Sigale yaaliin ajjechaa yeroo sadirra geggeeffamte. Kan gaafa irrichaa milikataa kan isinillee yaadattan maqaa isaatiin taayee maarree kasalaa gabbaynuutu kana si godhaa jedhanii irra dhiichisuu turan. Sheeyxaanaa ol shimallisii ol warra kaabinee wadalloota inni wali qabatee yaasu kanaa ol taayee irratti xiyyeeffatanii nama akkasii barbaadamaa ture. Sigale nama akkasii barbaadamaa ture san qawwee takka mana keetti garree jedhaniin. Qawwee har'a faarsee bulaan makiinaa isaan itti kennatan makiinaa guutee deemu. Qawwee tigistii fi qiddistii fi masaratuundi gartee gabbahanii gartee guyyaa dheeraa gagahu godhaa oola. Qawwee namni tokkichi fandisheen faan faarsee bulaan shugguxii bira kaayee isiniin sodaachisaa qamaami. Sigale qawwee akkasiisanii qawwee takka sibira garree jedhanii sigale namicha san hidhaatti murteessuu deemanii. Hidhaatti murteessuu deemanii. Hiikaan kanaa maali? Maaliif du'uu diddee? Akka hacaalummaa biyyee uffachuu diddee? Maaliif gartee yaaliin ajjechaas yeroo sadi sirra geggeeffamte sun maaliif milkaa'uu dhabde jechuu argisiisaa jechuudha. Kanuma malee hin jiru jechuudha. Qawwee gartee miliyeenaan namni makiinaan oofaan jiru. Qawwee faarsee bulaan mana guuttatee taa'anii hin jiru. Kaadireef kaabineen bulchiinsi gandaatu ministeera biyyattii dhiisi qawwee meeqa qabatee deemaan hin jiru. Sigale maraataan hundi gartee tiktook irra bee qawwee tanaaniin mataa adda isin dhoose jechaan jiru. Shaashamannee keessatti dheengadda maaltu ta'e makiinaa deemtu gabbanee faarsee bulaan qawwee tumaa magaalaa keessan deemu. Sigale biyya akkasii keessatti qawwee takkasirra garree jedhanii sigale namichi cubbamaan kun sigale cubbuun rabbi isaa haa galchu. Namichi cubbamaan kun akkasi cubbuudhaan nama haqaa kana hidhee jira jechuudha. Ani warra arra isaa harka dha'uufiin dhaamsa dhaama. Waan kana nu caalaa ittiin laffaane, taayee caalaa ittiin xiqqaanne, taayee caalaa ittiin arrabsamne, taayee caalaa badhaadhina gadhaabuuf hin hojjenne. Sigale arra warra gartee dhugaa ummata keessanii dho'isu jiru. Warra du'aatii ummata keessanii gubbatti gartee ililchu jiru. Warra gartee farshoo isinii bitanii fi sharmuuta gangalchitanii jecha gartee faayidaa sabaa gurguru jirtan. Warra gartee abdii boruutiin liqiidhaan yookaan abdii boruu bardachii bakka kasii sii kennuu deemna. Bar investimentiidhaaf kunoo proposaalli kee bakka ga'e. Ja'anii gartee kijibaan abdii gartee yoom milkooyitii dambeeyneen dhugaa ummata keessanii dura dhaabbachaa jirtan, dhugaa ummata keessanii irra kijibaa jirtan taayee dandaarraa fakkeenya fudhadha. Qawween har'a akkasii marsitee si eeydutun boru wanjalaaf akkasii qophaa'u jirtu. Qawween har'a ati yaa faarsee bulaa kiyya gartee wabooniin firraa eega jettee waboo maaliin firraa eeddaa mislaa willuma distii takka akka waliin dhawane albaatii kofoo guuttee kuttaasii gale qawwee facaafteeti. Qawween ati gartee akkasitti wanna guuttee deemtuun tun boru gartee gaafa sheeyxaantichi sirraa fixatee raroo sirraa fudhachuu deemu wanjalaaf akkasii qophaawaa jirtu qofa sammuu teetitti himii. Sammuu teetitti himii. Sabuma irra dura dhaabbatte sabuma irra isaa duu jiru. Isaa rakkachuu jiru. Isaa buqqa'uu jiru. Isaa gibiraan gidirsaa jiran. Sigale arra gartee ati irratti ashooftu. Arra ati billicii fi dirgimii irratti irra poosti goote
isaa sagalee ta'uu dhiifte sagalee isaa ukkaamsuudhaaf halkanii guyyaa ati hojjechaa jirtu kana booda kanumaas si qabataa jechuudha. Booda kanumaas si qabachuu ta'a. Nuti gaafa gartee shayxaanni kun xaaqataan nu facaasu uummata Oromoo Oroyaa dhufne jechuudha. Maaliif gaafa keenya san laftillee nagaa amma lafti babbadeera. Warra gubatee sitti iyyuu jira. Warra gubatee nuti gubanne akka keenyatti gubatin jee sitti iyyuu jira. Kana mara diddee yoo itti deemte as deebiin baay'ee ulfaataa jechuudha. As deebuun baay'ee ulfaataa jechuudha. So kana ni ufaarsee bulaa agartee muufattootaaf hin dhaamaa jira jechuudha. Saniifu itti aansuun hayyoonni keenya ka keessaa fi ala jirtan taayyee kanaaf sagalee ta'a. Ijoolleen xixiqqoorraa hanga guddatti wallaalarraa hanga beekatti qabaatarraa hanga dhabatti nama kanaaf sagalee ta'a jechuudha. Namni kun saba kanaaf amma durallee amata 12 ol gaafa wayyaanee hidhamee ba'e. Arrallee jiruusaa hidhat dabarsu jira jechuudha. Namni kun akkuma naa fi ati maatii qabnu maatii qaba. Akkuma naa fi ati jireenya barbaadnu jireenya barbaada. Jireenyi gartee ilmaan Oromoo irra gudeedaman jireenyi gartee qaallichi shayxaanni kun gartee dhiiga Oromoo irra dhugu maal naa godha bu'aa maal naa qaba jechuudhaaf gartee yoo an dabree saba kana haa dabru jee wareegama kafalee arra gartee sagalee nuu ta'ee mana dukkanaa keessatti hidhaa jira jechuudha. Naa fi ati juuza dhugaa bakka gaarii ciisaa sagalee isaa ta'uun nutti ulfaachuun salphina jechuudha. Qabsaa'onni tokko yeroo hunda if duuba laalan. Maatii isaa dubbisan. Eenyu arra isin dubbise? Eenyu isin gargaare? Jaartiin isaa oggii dhayte fuullisii ni addaatamoo ni ifa. Huccuun isii dhodhootumoo haaree jechuutu itti dhagayama. Yoo gartee huccuu dhodhootuun itti sabakkanaatiif hin qabsaa'e sabakkanaatiif hin gatii kafalee je'eeti itti dhagayama. Wallaahi billaahi warabbul qaaba rabbii tokkotti tokkichattiin seefa khashari'a kan qabne osoo arra waan kennamee fudhate an waan kennameef asirratti hin dubbadhu. Waan taayyeef kenname osoo arrallee marhabba jee fudhate wallaahi eenyu ol namni aangorra deebu namni sirna san sossoosuuf itti haajamamaa jiru itti kadhatamaa jiru itti waywaatamaa jiru taayyee caalaan jiru jechuudha. Taayyee caalaan jiru jechuudha. Abadan saba kiyya kaniin amma duraa dogoggoraan ganeen ganu jechuutu ichi keessa teessisu jira jechuudha. Isin dubbii quban qabdan. Garuu kan dubbii quban qabne namni gatii isinii kafalu jira jechuudha. Dahaba oggii harkaa qaban hin beekanii jette Oromoo. Nama kana Hacaaluu gaafa inni lubbuun jiru irra duuluu turtanii feerroo qeyroo jechuu dhiiftee duruu feerroo jechuunii turtanii bar. Hacaaluu har'a piroofaayila godhattanii boocha. Osoo gaafa inni jiru san protecti gootanii cinaa dhaabbattanii Hacaaluun har'a lubbuun jira jechuudha. Nu fayyadaa jechuudha. Taayyees boruu isin dhaga'amuu ta'a. Gaafa shayxaanni kun kuchiise gaafa du'ee biyyee uffate boru si dhaga'amuu ta'a jechuudha. Asirra jiraamii wanni isin Hacaaluu hundee isarra barreessuu turtan. Wanni isin miidiyaa irratti Hacaaluun jechuu turtan. Asirra jiraamii. Arra eegee inni du'e way hacee hin fayyadu jechuudha. Namichi osoo biitii sun guutuun dhumtee ifi hafee kursii isarra taa'e namarra kaayyatee miti. Namarra kaayyatee miti. Nama gartee fiilingiin saba kanaa sabni kun qalbina cabaa. Yaaboo sabni kun yoo kana ta'e gartee waan kana godhe nama qalbii sabni kun na cabajee saba Oromootiif kabajaa qabu miti. Tuffii malee qaallichi Abiyyi jedhanii sila abbaa gadaa jilbiibbachiisee rashan jilbiibbachiisee rashan. Saniifu ummata kiyya wanniin isiniin jiru taayyee sagalee ta'a. Itti aansuudhaan waan takkaan deebii isinii kennuu dhufeerra. Yeroon ani gartee waan eeltiraa fi masriin faan godhu jiru poosti godhu wayka biyya ganee biyyaa fi Abiyyi dabaasii biyyaa fi maarree dabaasii
ambar wanniin kana poosti sii godhuuf bar Ijipti deeggaree takka Eeltiraa deeggaree takka wayyaanee deeggareetii miti. Hoolaan gartee qabsoo Oromootiin ichi dhaqee biyya si harkaa diiguu deema. Waboo jabeeffadhu, ijaaraminsa kee jabeeffadhu, ambiti si qophaawaa jirti jeetiin informeeshina si poosti godhaa jira. Akka waan an Masrii deeggaree, akka waan an Eeltiraa deeggaree, akka waan an biyyattii tiyya iddoo dhaloota kiyyaa Itoophiyaa jibbetti sigale. Kun biyya ganuudha, Abiyyii fi biyya addaa namni biyya balleessu jiru Eeltiraa caala, Masrii caala sigale. Abiyyi jechuudha. Akka biyyi nagaafu. Galaana karaa nagayaatiin fudhachuu danda'u. Keessoo isaa furatee, hayyootaa wajji dubbatee, jaawarii wajji dubbatee, jaawara asiin kaa'ee, lammaa asiin kaa'ee, baqqalaa garbaa asiin kaa'ee, marroo dirribaaif duuba kaa'ee gaachina godhatee, daawwiti ibsaa asiin kaa'ee, Oromoo ijaaree, afaan tokko dubbisee, sigale. Galaana fudha ni hadhataniin dhufanii. Wallaahi ni hadhataniin galaan. Keessoo isaa osoo qulqulleessee akkasitti. Yessarii qofa walitti qabattee galaana diimaa deebisuu dhiisii jaartii teetuu deeffachuun ni ulfaata. Namichi biyya diigaa jira. Arra Masriin kunoo wanna Jabuutii tan inni wadabatti buufatu kunoo bitatte fudhatte. Kana siimuun biyya ganuudha. Suudi Arabiyaan gartee buufata taajuraa kan Jabuutiin qopheessitee fi hoof fudhadhu jetteen Suudi Arabiyaan fudhatte. Kana siimuun biyya ganuudha. Dhaqee gartee paarlama irratti akka Sheekhanaa Husseeni beera keessa taa'ee loluufiin deema maarreefiin deema jee kiniina gartee sammuu akka tokko nama godhu ijjeteetiin gartee kiniina hin dhugu. Namichi hoggee haasa'uuf hin beeku sigalee kiniin dhugu. Sigala. Kiniina dhugee beera gartee harka dho'isisuuf jecha kan loluun deemu. Sigala. Kan loluun deemu. Loluufiin deema jee akka Eeltiraansi qophooytu. Akka TPLF qophooytu. Akka gartee diinni kee Oromoo marsee Oromiyaa marsee akkasi qophaa'ee humna godhatu. Waan godhuun teenya kalallabu kaalbawu isa je'eetiin ansii kunoo gatiin albaatii isaa tana sii uumu jirti jeetiin poosti sii godhu jira jechuudha. Biitti fi yoo misoomte yoo galaana diimaa mitiitti samii tana gubbaa kontirool goote biitti fi si gammachiifti malee si akkamis si aarsiti. Sigale. Kun boruu deemaa boruu du'aa bara. Sigale. Amma na amani arra qabadhu viidiyoo tiyyatan. Ganaa mootummaa dhuftuufuu wanni qaallichi kun biyya Itoophiyaa dalagu jiru gufuu guddoodha. Amma qaallichi kun silaa'u jala geessee cabuuf deemaa dhumatti wanni isaa zeeroo ta'e gaafa inni awwaalame mootummaan dhuftu lollisi Eeltiraa wajjii miti. Suudi Arabiyaa wajji. Lollisi Jabuutii wajjii miti. Faransaay, Ameerikaa, Chaayinaa wajjii jechuudha. Sigala. Biyya hunda ummanni gartee guuzee hammatee bahara isaanii kireeffatanii gartee namichi qiyaaman ukaa'uu deema jedhanii firraa bahara gabaasanii jiranii jechuudha. Boodumaa bahara ba'uun ulfaachuuf teessii jechuudha mootummatti aanuuf. Nuti tana gartee maraataan biyya balleeysee. Wallaalaan kiniinaan jiraatu biyya balleeysee. Bahara maal fidaa miti gartee cinqiidha bahariin haqaaree si fidu jiraa. Mazmuuriin ammoo galaanoo jettee walliftu mazmuuriin waa'ee hudduu faarsuu malee waa'ee siyaasaa waa'ee sabaa maaliif beekti? Waa'ee biyyaa maaliif beekti? Hudduun ta'e kana fakkaate muddiin ta'e kana fakkaate kun mazmuuriin farshootti nayiteetuma iyyuudha. Maallaqa dura qabda farshootti nayita. Galaanoo jee iyyeessi. Maallaqa isaa kiisha kaannaan inni hisaaba isaa dhawatee irraan kaayyan. Kanafaa ilaaltee hin shawwadaminii. Wanni deemaa jiru sanii miti. Biyyattiin nu harkaa bahaa jirti. Fuuluma